Aanulee tiyuu aanulee godaannisa seenaa. Mi'aa biyya lafaa yeroo sinnooftu arii boraafadheen balfa ishee kana isa kamiif jedhee gabbarasee jira. Kan namaaf mijeessu bultoo bara bara mootiin hin shaaramne waaqa uumaan jira. Qabaachuu maallaqaaf cululuquu qaamaan jarreen mul'achuu barbaadan. Namoota hundumaa gararraatti of yaadan. Jara bakkeen guddaa keessa isaanii dhiphaa adeemsa fokkisaa hojii isaanii jibbaa fedhii koo guuttachuuf aasaa camii hin qabne jiraachuu irra kolfe jaalalluuf tuultota maalii yoo lattafe kan isaanii jaalalli yookaan immoo jibbi waan jiru bal'eessee waan hin jirrenuun waa tokko iyyuu dubbi jibban na jaallatan naaf waan tokko miti garuu gochaan isaanii qartuu sammuu kooti kanamaa naaf yaaduuf kan gaarii naaf yaaduuf ittiin qoqqooddadha murteessi jedheetiin waaqayyoo tollaadha lakki kufaatii koo arguu danda'ani silaa ofii isaaniif waamaa hin baasan inaaftuu qabaachuuf jabaachuuf gaariidha baga jiraatanii gurmuu isaanii seenuuf akka narkan laadde naaf hubatan ulfaadha. Gameessa waloo dukkataa kanarraa haa ta'u qaamni keessa kanarraa Oromummaan kan ittiin daldalanii investara ta'an miti. Kan ittiin boqoqanis uruu lafa ta'an miti. Faayidaa ittiin barbaachis kan gandara lafa miti. Miira keetti nu fakkeessitee nu godhin korbeessareetti. Bututaan of hin beekne markabarra taa'ee nyaatama sodaata. Qilleensa of hin beekne immoo bokkaa yaabee dhufee waa diiguuf maraata. Qoricha taateef hin fayyisu taanaani summii taatees hin ajjeesini garaatu gadhee dhadhaan kajeele jette sareeni warri dhiiga oromummaa dhoqqeessu baatiin faaltu foon abbaan koo jibbe lakki sareen nyaattu bu'uura oromummaa keenyaatu miti irra keessa dhiiga oromummaa gatee baay'een garaa biusa akka waraabessa oromummaan kan qoosaatti as ga'e miti lubbuu jijjiirraa qabne itti kaffalame gatii inni kaan gubatee jireenyi isaa waadamee akka guraaraa lataa inni kaan fannifamee akkana dhiiga madaachi buuteen isaa dhabame akka kaffaalota rafaa miilirraa cirame akka reeffa eebbisaa addunyaa lafarraa harkifame akka dooktar Hayilee Fidaa Addunyaa waan isaa wallaalame akka Abishee Garbaa Firmaa gad awwaalame akka Hacaaluu Hundeessaa haqni isaas dhabame qulqulli madaa keenyaa nu dhukkuba garaadha lubbuu nyaattee jirtu dachee gurragaa oromummaa. Isin dhiira qofa dhattanii haamilee keenyatti akkasuma hin buunee fi giiftii biyya jaalalaa kan mootii bareechitu isee gara galgalaa teessuma qajeelchitu loltuu xiyya soddomaa qiyyaasa dirree guttuu misaayilii jaalala keetii akka culullee guttuu birbirsa mummee gubbaa inni muree gadi qabee jaallachuu duroo jira jaalala kee daddabe yoo bareedina keetii yuusin boomaa bobirraa akka godhee jira damaddabe sirraa faayyaa keessa kuulamaa faayyamtuu guyyaa gogee jaalala kee machaa'ee osoo adeemu mukee. Waan kiifamsa qabu qilleensi sombaaf turuu watanaaf lubbuu kooti si darbee homtu jiru egeree seenaa keetii faayyaa kee faayyaa qaba jaalalli kee danfisee haala qalloo kee gubbaa garuu utuman si dhabees karaa laalaa nafaa hiriyaan koo haftee bakka laafaan beeku mana jaalala kee dachirratti lafaa. Angaafa jedhee jaalalli na qabu asuma immoo hiriyaan koo tokko immoo walomti xiqqataan kun naa birbiree amarsanaa jedhe Amarsan kooti maaliin muddaa jaalalli ta'e dhaqa warra kiisii furdaa qophaa bulee beeku abbaa yuuroo doolaarii gaafa ibsaan badu kan malee foto soolaarii yoo micciiran malee abbarbeessii cabu bara kana jaalala miti ibsaan mana waan qabuudhaan haamee beekamu jiru. Jechuun jaalalli kee yoo fakkaata yoo akka obboleettii kana taasistee gaawwaloo ogeetti isheen gara wanta jirutti haa tokko hafnee dhannas madaase.